Warra kaayoo qabu yoo lolaa kopheen keessan buutu limmee cittuu lafteenna sibiil lammeessoon fuutu uummanni keen bakki jirutti ofirraa beeku guututti uummanni Oromoo shanaanii OLC walta duudu addi bilisummaa Oromoo jabaadhu kabaalli fuutu horm dhugaan booraat beekadhu biyyeen ilmi. Isi Oromoo yoo bilisoomte lafee sanam kaaftiin baanan sun dharmo dhuga. Dhar dhar dhar. Oromoon bilis ba'u yoo bilisoomte biitii lafa hin baqattu kataa ofii waliin teenna aqqiin isaa hin dhaabamtu. Hagodaan waya irraa yaaftee Oromiyaan hin naqattu sirrii faattee godaanta aqiin tante qiinte nugul hin dabartu yoo teetteellee mirgi qabda diqqumallee hin dhibamtu tanuudinni tokkuma hin filtullee hin filamtu jedhan akkas keessa callatti himan. Oromoon bilis ba'u nam tokkolleen hin kadhattu warri gargaarii ba'a ammoo goobanaaf irraan dalamtu Oromoollee yaa beekatte lammeessoodhaaf hin baqattu mataa keen gubbaa taa'ee deebi'ee diiniin hin carabtu qaapharii garbummaa kaalleen deebi'ee mormu nun kadhamtu goobana barii hedabre kan balleessitin agartu akka gaaf minilikaan Oromoo afaan tin haqattu atulee bofaan ijjeessani biyyisillee min ufiitti isin galattu gara deemti numeenna malaa garaacha nun qalantu ufeegadhu goobana isichi manarree gara walii hin baqattu. Yaa ilmaan Oromoo atin akkan taatu beetta Oromiyaa ta'e bulfachuu atiyyuu agar itti geetta man barreessaa barannoota utaalchumaan ol seenta akka gaaf duri kaan deebite ichaa wateetta duri ichaa suruun dhuftu namgaajee wominni si gaafatu takkaa qubaa wadhageetta iltinuu asin garre qarri ayyuu deemaa dhufte amma dandeettee wadheetta iltinuu asin garre itichi reefu gaangeta ee jiran ijjeesin geeta gooftaa kiyya beesse feeta birri meeqa dhufa fudhadhu kan keessa yoo ani isin dhaanii asin gubboo kennuun deeta deebi'een deet yoo am gasidhiis bakka min keessaniin ceeta ee ceyoos daalle achumaan maqaa daallee ba'e. Sirmamuu dirri gaarree ta'e quuqa'ee garaan baarree ta'e siratee galee warraan ba'e deebi'ee ciisayyuu aka'e qallatee qixxee laawwee ta'e quuqan kaan garaa tarsa'e hin fayyadu buulu taa'e qoqala waan qalaas dhabe galgala garaa gogaa rafe hin dammaddachumaan hafe. Fuladhamii Filattan waan hin qabu abbaan bool kadhaa dhaqe namni du'ennaan ijjeeftee dhufta jedhee qabe nama kan keessirra ijjeesee warrummaan dubbisi dhale dubbii jiran awwaalani reeffi manum keessa chame waan kaan beese waan baas baase mahidhaa keessa gaggale yoonni galee aciccite lafeelee guuree walti qabe fardi kooraan gangalata yoo warri akkana hangame OLF yayyabame guyyaa sun danqaraa gale eegii guyyaa suni har'a mootummaan nuu gale qabate nutti hin gale finni ilmee namaatii male aadaa teessaanii deebi'a tawaaqii kale ittisan dhalee jedhe har'a si gurbaa. OLF irratti biiroo ishiillee seeninaa karaa gubbaallee waliin yaanjinaan beekadha nuun jedhani isi wanni sun maan ammoo. Deebisa kan caqasii gaaffiin kan kee anaa gale garbummaan foon seenee gar lafee gatti tare OLFin hin jirtere kagar afaan lafaan hare dhugaa dhibeen beektani tapha gari bal'aa mare mootummaan biyyi teenna sila warrum qofaa male. Sangaa warri lafaan qotas moo'ee warri gubbaa mare ta'ee durii warri elmas galee abbaa ofiitti dhale murqicha chocho'a arsii yoo waa fuudhaa bare yoo OLFin lafa hin jirre oda si dhiibatee dhale man jedhini. In sodaadhe girnafa qabe adas hin qaban hin jirtu duraan hin baasiftu bale Oromoo hundi tokkocha gargar dhangalaate dame jidduu nama seeniti goobanaan itti gabare kai garbummaa singilfadhu goobana eegadhu malee. Kamoo jale Finfinnee deem karaan meeggan ol qabate goobanaan haaraan mooyyale ayyuu nam sadii filate bilisummaa fi gurgura garam quncee wal hidhate akka waan nam dhuffatu ilaan of duub qiqqilate baatee gabayaan dhufate birri 30,000 himate birri tan dugda guurrate shawaa barreettiin tirate 10-10 qoodate caatumaan nyaate fixate warri lafaatti dammaqee warkan cinaachan didate. Eegadha inni nulleen egerisan dammaqfata kameegga yaaban loolleen goobanaan reefuu dhadhalata goobanaan kaayolleen qabu har'a akka malee dagata adoona dhaga'e sabii keen ofirraa malata waraan waliinadha Oromoon qarsa goobanaa qarata ilaa gurri hin qabne Oromoollee won barata meeqa baradha. Hagar maqumatti Oromoo arraan usobee borafaaniin nu haqata fula kan ofirraa eegu ismaa mirgaa walaadhata adeloo walirra fuudhe galee moonaa fi naqata ganni dhibbaa armaan dura akkum loonii wal qalata dhaqee amaaraan walii mata arrum qoodanii fi dhuftummaan qawwee hidhata yaayyuu walti qeenceessanii galee dhiig walii dhiqata yoo guyyaa kana raaramu borii diiramaa raarata isi gurraachi girja harki kan kee adabata isi guutubbaa liiban harki keetuun alagata. Atum waliirraata lachuu reeffa gangalata maan jala argatta tanaan laafan jajjabaata jabaan keetu waliirraata eesan bilisummaa baata yoo san saree walaa taatan akkamii waraabessaatan. Dhiigi keessan tokko laala mayoo akkaan waliin yaatan gadaan teessan tokko laala guyyaa jilaa walta baatan waliin dhalatanii ammoo deebi'anii waliin nyaatan bilisummaa teessan yaada mee waraan kan nurra dhaaba. Akka beebi dhiirdheete maaniif niitti teessan dhaantan bilisummaan teessan sun dansa yoo bilisaan baatan. Jajjabeenni keessan sun dansa yoo bilisaan baatan garbachummaa ilbaasa aduu arba argitanuu maaniif ciiftanii koobaatan an arba dhaalle hin jenne ammoo fulatan walaatan Oromoo obboleeyyan tiyya mee lakkisa wallaala kan. Oromoon malee abboo biitiyaa bilis baate yaadii Oromtichi wallaale kan wali jees gaade galtee mataa filatta yoo feeti waan dansa taate. Diin ijjees jedhe dhaade maan diin ijjees abbo foon obboleessu si nyaate hamaan isan kobla reefu gaaden diida baate hamaaf koblumaan dhowar wala dhiisaa jaalaa baate. Yoo dhiigi Oromoo nam quubse ustummaan qaraa gaateen yoo horiin kee nam horsiise namuya saamee galateen karaa sila yaa'u hin beekne dhufayaa yaa'ee barateen. Ormaa wanti hin ta'ina nami balchummaa araade kawaladhe hin lakkifne sabi Oromoo ya maraate yoo maraanne horii walti naqate yoo akkana namichi walii mata dhabe wal dhabde naraartiti OLF iyya danda'e alaabaa ilmaan Oromoo bakkalchoo darraan anga'e kan jala kaqoru kaaba gadaa wal walda'e walumirra da'e dhabe goobanaa yadii dabba'e gadaan luboomicha kaase amma mudaan muddi dha'e goobanaan keessa du'e biyyi keeyya naga ta'e gaaddisi nagaya nagee kaayom kaayoo qam jedhe horii kanaan gargar ka'edhan guyyaa onana guyyiif boora wal taraarsan kaalle. Yaa ilmaan Oromoo gadateetiin bultee kaata alemiin cuftii kakate walgaaffii adda addaa irratti sumaan mootummaan galate bakkalchi Oromiyaa yaakil mawwiitii dhalate ufumaan uf bulchita barri durii kaayyaa hafe akka gaaf durii dukkallo seerii gadaa kaayyaa gale nami guddoo dheebote in gaggabee bisaan arge Oromiyaan hin dandamanne durii akka guubee dabde ilmeen isaa waan maqaa kalee dhalatteenu irra jijjiiranii dhabde ilmeen isii waan barattu ariyya fi jala cabde tabarattu jiin qorani karaa gubbaa kophee dhabde ka yuunivarsiitii fixe hojii didiqqoo qaqqabde irreen kiristinnaa kaati dhuftii aadaa ofii dhabde kutaan sadii gubbaa marte kutaan sadii lafa qabde 11 gubbaa marte kutaan 11 tun dubru malee gurbaa dhalte yoo dhalti yoo duri cufti dhara Oromiyaa reefuu badde Oromiyaa ofii bulfachuu Oromoon teeyyada dhabde iyyoo Oromiyaa nagaa buumnessee takkin garreen nu qubatte akka Oromoon bultee kaatu dhufa kee yaatee hubatte qabeenya Oromiyaa teennaa walumaa qabdee xuuxatte kutaa 11 keessoo tokkee Soomaliin fudhatte dukka qawweettu gurgura mooyyal caamuu qibbanatte kabbaad masaaraa faaroo adooltii si agarte hiyaadegiin hin millattu ufuma ciisee daawwatte ka Oromiyaan gurguramte Oromoon teeyya raawwatte iyyoo maan taatireen dayyeeffatte chaarterii maarree jedhani chaarterii laf namaa gurgurata. Gar kun am chaarteriin gad hin gattu garbummaa geegessiti dayyoon oolmaa nuun taatu ordoof dheeressiti dammaq ergatan caqas.